بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بلوانكيا برنوتك هناك برتاج كيسا الرأي ربي في لي واني برنو أكاتا بايلكسي اتجتا انقد برنو أرأمو أكاتا بالتوكي اتبرتا بربن بالتوكي برتشو راف بالتوكي هجتو راف دورا درسو بوغلي بنا erga googlii bannee asirratti paaltook barreessina jechuu paaltook jennee barreessina googlii gubbaatti. Erga googlii gubbaatti paaltook jennee barreessinee bakka mul'atu kanarratti maal jedha? Tanziil paaltook majjaanan jedha afaan arabaatiin. Afaan ingiliffaatiin ammoo daawunlood godhii paaltookiin jechuu isaati. Asirratti rukunna jechuudha. Yeroo takka bitaadhaan qopha bitaatiin jechuun kiyya mausii irraa bakka bitaa kanarratti rukunna. Yeroo takka asirratti rukunna jechuudha. Buusachuun fi har'aa intarneetiidhaarra. Tole. Akkanatti nu dhufa. Yeroo inni akkatti nu dhufe bakka har'a fe'i kunuu amma fe'adhu jedhu kanarratti rukunna jechuudha. Asirratti rukutuudhaan yeroo takka akkuma reefu rukunne san. Feena jechuun paaltookii kenna. Tole. Akkanatti nuu fida. Yoo inni nuu fide okee bakka jedhu kanarratti dhoyina nuu buusii jechuudha. Isarratti rukunna jechuudha. Buuta okee jettu sanarratti gadi qabna. Isirratti gadi rukunna. Ni eeyna gani nuu bu'u? Ni eeyna jechuudha. Ni eeyna. Ni eeyna jechuudha. Haga paaltookiin keenya nuu bu'u ni eeyna. Duuba akkatti bu'ee yoo ka inni geessu taate achiin booda akkaataa itti hojjannu tarkaanfii takka takkaan waliin laalla jechuudha. Paaltookiin barbaachisaadha. Wajji haasa'uuf viidiyoon illee barreeffamaan illee mijaa jechuudha. Tole buuse. Yoo inni akkanatti gartee nuu buuse bakka fatxu mujallad jettu sana isii irratti rukunnaa kunuun hubanee jira. Asirratti nuubanee jira jechuudha. Asirratti yeroo inni banee fatxu mujallad bakka jedhu kana dhoyinee inni kunuu kana achirratti yeroo lama kiliik irratti goona. Yeroo lama irratti dhoyina jechuudha. Yeroo lama irratti dhoyinee achiin booda kana nuu fidaa. Achiin booda foddaa sanatu nuu dhufaa. Foddaantu yoo nuu dhufte bakka waafiq tasbiit jedhu kanarratti rukunna jechuudha. Bakka kanarratti yeroo takka gadi qabna akkuma reefu dubbanne san kana nuu fidaa. Yoo inni kana nuu fide okee jennaan ni eeynaa ganni nuu fe'u ni eeyna jechuudha. Har'a kunoo fe'aa jira. Fe'aa jira. Eeywaa. Gammachuun haa ergaa jira. Paaltookiin kee fe'amee siniin jira. Gammadinaan jedhaa jira. Asirratti dhahuudhaan in haa bakka jedhu kana. Isirratti yeroo takka gadi qabuudhaan geessa jechuu. In haa jedhaan. Yoo an jedhee ni geessee akkana naafida. Yoo duraan qabaadhe irra barreessaa. Yoo duraan hin qabaatiin kana naafida. Amma asirratti kana yoo inni naafide. Hojjetuudhaaf yeroo duraatiif maqaa uumuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf maqaan kiyya abuu jedhaanii abuu eeyman jedhaanii kalimata sirrii kiyya hin barreeffadhaa. Ka lakkoofsa dho'isaa jechuudha. Akkasuma sana ammallee lakkoofsa dho'isaa sanarra deebiinaan jedha. Isiirra deebi'a garuu. Xalayaa irratti barreeffadheeti. Maaliif jennaan lakkoofsi sirrii waan itti dagatamuuf maqaallee waan itti dagatamuuf booda yeroo seenuu barbaanne nu dhorka. Kanaaf qubee beeynuun barreeffanna jechuudha. Asirratti albareed elektirooniika jedhu kanarratti ammoo maal barreessina? Iimeelii keenna ka duraan qabnu barreessina jechuudha. Fakkeenyaaf ani yoo jimeelii qabaadhe abuu eeyman
gmail.com jedhaani asirratti su'aala yookaan gaafii sii dhiyaatu filadhu jedha. Aywa asirratti maal naan jedha bareed elektirooniksii sahii itti galchi naan jedha san irraa hambise aati irraa hambise saniifi. Hayyee ma ismu shaari alladhii nashaata fi jedha karaan ati keessatti guddatte maa inni jechuu isaati. Asirratti ijaabaan fakkeenyaaf roobee jedhaan eeganaa asirratti uumi gartanii geessee jiraani waan ati barreessuu na gaafatte uumii jechuudha. Asirratti yeroo takka gadi rukunna jechuudha. Kana yoo geessineeti hin jenne. Kana yoo geessine yeroo takka irratti gadi rukunna jechuudha. Duuba yeroo takka irratti gadi rukutuun wannoo keenna geessuu dandeenya jechuudha. Wannoo keenna geessuu dandeenya takkatti irratti gadi rukunna. Maal jedha duraa irra jiranaan jedha maqaan kuni ammachirratti kan biroo filadha jechuudha. Maal naan jedhe asirratti Abu Ayman _ 2 naan jedha isatu akkana naan jedha jechuudha. Hayyee jedha okkee jedha hin seenaa hin eegaa hagan hin seenu seenaa jira jechuudha. Imeelii kiyya banee lakkoofsa seenaa jechuudha. Lakkoofsa inni naa ergisan seenee fudhadha. Lakkoofsa inni naa erge seenee fudhadha jechuudha. Lakkoofsi inni naa erge asirratti bahaa. Mee asirra laalaa. Asirra laala jechuudha. Confirm coding kun naa ergee jira. Naa ergee jira jechuudha. Naa ergee jira jechuudha. Duuba ergee inni kana naa ergee hin booda kan ofirraa qofa. Kan ofirraa cufa jechuudha. Achiin booda gurfaa seena. Gurfaa yeroo seenu asirratti dhahaa. Achirratti dhahaa. Fakkeenyaaf gurfaa Oromoo jedhee banaa. Gurfaan Oromoo as keessaa filadhee seenaa. Mana tokkummaa kana seenaa fakkeenyaaf. Naakneemiin Abuu Ayman _ 2 paaswordiin Abuu Ayman loogiin jedhaani akkanatti maallaqa gaafata. Achiin booda gurfaa biraa seenullee ni dandeenya. Fakkeenyaaf yoo as fudhanne gurfaadhaan biraa kanaan malee seenuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf. Akkanatti gurfaa seenna. Keessaa bahuu yoo barbaanne gurfaa teenna bakka diimaa kana dhoyinee dhaamsina. Achiin booda faayil kan jedhu kana yookaan malif kan jedhu irratti dhoyinee saayin awut kan jedhu irratti dhoyinaa yoo tun nu dhufte naam jennaani. Haala kanaan minna jechuudha. Rabbii warra kheyriidhaaf itti fayyadamnu haa taasisu. Wassalaamu alaykum.
ورحمة الله وبركاته.